Maal? Amartiin mee? Haa, amartii. Haa. Ofirraan qabu. Maali? Maal? Mee kaasa keessa? Hamartii ichira keessa. Asirraan kan. Yallaa barbaadi gaa. Hin jirtu. Anarra viidiyoo kana dhaabu gaa hanga hamartii baaftu. Eessa baasa amartiin hin jirtu? Dachii seenii baasi. Barbaadi lafi. Maal gootaate amartii? Hamartiin maallaqa itti baasee sii fide. Akkanumatti darbuu moo? Dafii barbaadi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya toona raakaatu isin biraa geessu isin jenna. Har'aan tana waan ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhiyaadhe maali yoo jettan anumaa reefu aslan kaamilaa biraan jira. Anumaa reefu achitti gubbaa sanitti anumaa kaamilaa asi dhoysu deemu asii maalin arge hamartii gaafa dhiyoo kaamilaa godhee hamartii kenneefi isiin bira baaftee ichirra keesse maaliif bira baaftee hin beekne amma fuudheetiin an jalaa dhoysa maal niin gaafadha eessa keessa hin jaanii waan isin jettu hundaala haa barbaaddu yoo yaadatte isiinuu ichiin kaayee jetti yoo yaadanne ammoo bade jetti niin gaafadha nu faana tura. Akkasuma amma yaame haa dhuftu dhufu jirti waan isin jettu waliin laalla tamam amna kottu hayyaa. Hogguu dhuftee niin gaafadha. Amartii eessa keessan jedhani waan jettu waliin laalla. Ni darbite moo harkaa qabdi. Maal? Mee harka kee akkana godhe. Maal? Harka kee lamaan akkana wal cinaa fidina. Maal? Amartiin mee? Haa, amartii. Haa. Ofirraan qabu. Maali? Maal? Mee kaa eessa geessite? Maal amartate? Eessa geessite? Maal hojjetu kan godhu jirtu kaamera maal? Gaaffiin si gaafadhe na deebisi kaat kaamerraa maaltu si gahe? Ofirraa baasanii waa dalagu. Eessa geessite? Yoom guyyaa lamaan kana hundi sirriitti argattu hin jiru. Ofirraa baasee gisee inni ni irraanfadha kaasa gisee yaada deebi deebisa malee. Mee eessa keessa? Daruu dheeraa gisee kun tuffatanii taa'u. Eegaa akkami baaftaa amartii kana? Wallaahi jedhe. Wallah. Leesh? Mee harki kee akkana godhi ni bareeda amartii malee. Moo amartii malee sii ta'e? Eh? Si beeka. Duba. Eessa geessite mee amma deemi fidi. Isaan kaasa reefu ofirraa. Eessa geessite? Bachiifte? Direessa kaaya. Eh? Yaadadha qoy. Bachiiftee jirta? Maal Ati yaada? maal fuudhaa fidda kaa maali? Wallah eessa geessite? Tas gabbaayii kaati maal? Aa maal an uggoo harka qullaa si harka amartii san maaliif sii fide? Amartii. Haa. Yaada dura namni sadeefi deebisuu isee firra baasa. Maal jechuudha hordoftoota keenya uggoo an hamartii kannee fi isiin ofirraa baachuudha mee? An kan jedhu amartii sa'aa 24 buuma qabda bada narra. Laa an guyyaa lama dura si harkatti nagar. Egaa gisee san dhiqachuuf ofirraa baasee mumkin. Aywa. Narraa dhabda qaba. Namni Akkam wani jirta nama? Ani waraabuttiin jira. Wallahi jallee. Wallaahi waraabuttiin jira. Hayo. Waan nuti godhu. Hamartii maaliif baafta an aaraa sitti qaba bara amma. Wallahi. Wallahi aaraa Kunis waan sitti nama qaba. aarsaati. Hamartii an sii kanne maaliif baaftee harka qullaa deemta? Firraa hin baasa kan gisee waa dalagu. Leesh baafta. Wayin ma. Baaftee ugguu sanan uffattu. Gisee yaada darmaa. Haya deema amma fidiga. Sankaa'ee. Dafii fidi. Yoo amma baaftee fidde dhugaadha ati irraa baase. Yoo turte ammoo yoo baatii takka baatii 2 dura ofirraa baafte amma adda baafanna akka bachiiftee fi akka jiru barbaade. Ina garreessu kan barbaadanis. Eh? Akkam? Ina garree kan jirtu amartii. Akkam hin jirtu? Amma baafta malee an booda. Hayi ati maal rakkatte amartirra? Eh? Ati maal maal Barbaade dafee. maal gootaate amartii? Hamartiin maallaqa itti baasee sii fide. Akkanumatti darbuu moo? Dafii barbaadu. Bakka keessu quban qabdu. Jiruu isaan kan hin beeku. Qoy ni yaada dabala waan jirtu yaada. Waan yaadachu ni darbite qumaamatti darbite ni beeka isaa akkana. Haa qumaamatti darbite. Wallaahi qumaamatti darbite. Nama tokko ogguu kan yookiin kan asii kanne ogguu ati haajii ati hin qabne ni darbita yoo haajii ati qabaatte silaa bakka takka ni keessa. Qoy yaadadhe. Eessa keessa? Eessa? As gubbaa gaara. Kophee qofa. Suuta. Maal ati akkasumatti godhudha natti jirti akkasumatti. Eh? Numaan kufin ichi. Hamartii ichira keessa. Ee asirraan kan. Yallaa barbaadi gaa. Hin jirtu. Anarra viidiyoo kanan dhaabu gaa hanga hamartii baaftu. Eessa baasa marti hin jirtu. Dachii seenii baasi. Wallaa hin jirtu. Wallaa baasi. Wallaa hin jirtu jira. Asirraan kaa'e asirraan kaa'e wallaa. Maali si godhaan asirra ichi kee anaa si jee ichira kaa'e. Asirraan kaa'e yaadadhe. Hamartii bakka keessa baasi kaamilaa. Hin jirtu otoo taate namaa fuudhu siin fuudhami. Eenyu fuudha? Ana isaa hin fuudha. Ati eessa waan namatti yaadatte har'a sana. Eessaa harka an harka kee qullaa garaan akkasitti yaadadhe. Asirraan kaa'e yaadadhe bilaashitti Eh? hin xaarin yaadadhe. Baasi haa. Hin jirtu ree. Akkam? Siin fuudhame. Hin fuunaan. Eessaa hin fuudhaan hamartii? Maalitti godha fuudhe? Jubbaan qayyara yaadadhe. Tayyib maaliif baaftee ichi keessa? Dhiqachuuf kaa gisee Da- dhiqadhu. Gisee dhiqadhuun baasee jira. Hin baafne achi. Gizee dhiqattuu miti. Gisee maal barbaada? Ay maal taasisaa giseen deddeemu giseen gabbaa wamartii Ni darbite gumaama darbite. Wallah darbe. Wallaahi. Wallah hin La. darbe. Wallaahi hin jenqaa. Wallah hin darbe. Duba eessaa harka keetirraa dhaqe? Ofirraan baasee gisee dhiqadhu. Maaliif? Ofirraa baasee ni guyyatanii fi deebisu. Ani amma hamartiin falaqa. Ay maal gosa marti naan barbaadetti. Baasi baasi bakka keessa. Guyyaa biraatiin barbaade. Laa guyyaa biraan barbaadin ni bachiifta kaa bachiise jee kaa. Wallahi hin darbine. Laa. Hin darbine wallahi. Duba maaliif duba maaliif baafta maaliif harka keetirraa baafta? Namni hamartii firaan baasu isa gisee dhiqatu. Gizee dhiqatu baaseetuma oggubu sana itti deebifata osoo ganaa huccuu Nuti uffanne. dhiqatu qofaaf iyyuu miti. Ani gisee dura osoo dhiqatu neegarin dura huccuu miicuuf. Huccuu wayita miicuu baasee ciboota hin deebise. Amma hamartiin as jirti. Gaafii. Baaseetiin guyyaa biraa si kenname. Laa. Hayi maal tasaa jedhaa? Wallaahi amma baasi. Viidiyoon dhaabuun siin jee hanga hamartiin mul'attu. Hayi waraabaa Ana olaa hamartii akkuma laaftuu kanatti sii kanne. Akka laaftutti miti Ati duuba. akka laaftutti darbite ammoo. Wallahi hin darbine. Leesh. Hin darbine wallahi. Asin maal taasisaa darbitee waan kuma mallaqa keeftiin kuma darbe. Qubaamatti hin darbine laakiin hamartii tana amma anniin baasa anaa harkaa qaba hamartii. Tamaam anaa harkaa qaba. Eh? Bas bakkaan irraa harka yoo sii hime ni ajaa'ibdatu. Eessarra argite? Kottu taa'as. Fuutee tanuma. Fuutee akkana achi jirta jira. Hamartiin na bira jirti. Hamarti. Hamartiin kunuuti. Ammoo an gumamaa keessaa hin arge. Wallahi hin sobdan. Hamartii gumamaa keessatti darbite Wallahi hin darbine. akkam wallaahi Qumamaa keessatti moo? Qumamaa keessa hin Wallahi hin darbine qumamaa keessatti. Qumamaa keessa jechuun maal? Yaani hamartii namni sii kanne. Laa hamartii yoon fi Gammachuun. yoon fi itti nagaan qabaatiin gamarti sumaaf hin deebisa malee leeshin qumamaa darba. Maaliif ati? Namaaf deebisanii hin dhageenye. Duba Mucaa ani yoomiin fuudhee nama ta'a hamartii tana torbaan tokko dura. Ee. Ati reef maaliif irra jettee na sobu jirta. Ammoo an torbaan tokko duraan fuudhee Wallahi jedha. mee ni yaadatti ati mee ni yaadatti mee waan ni jetti mee ni jetti jeetiin dhoysu jire biratti. Ammoo ati Laa torbaa tokko dura fuudhee sodaa. illaa torbaan tokko duraan fuudhe. Ati maa waraabde qofa viidiyoo? Ni waraabaa akka ati itti hamartii tanatti dantaa hin qabne himaaf. Leesha hamartii Dantaa itti hin qabdu haa. An silaa ama ati kannaa naa kannite yookiin hamartii silaa naa kannite hamartii tun hin baatu yoo lubbuutii baate. An bar qubni as lanna dhukkuba. Si dhukkuba maal yoo si dhukkuba hamartii itti wal bartaniini. Itti wal bartanii irraa baasota Itti kaayattee laa. An bar daa'imman hin uffadhu ni beekaa? Hin ta'u haa amma hamartii maaliif baafta? Akkana himtuu fadhanaa. An kan ajaa'ibe namni hamartii godhate isaan deemee Maaliif baafta maaliif baafta haa maaliif baafta na amansiisime na amanne torbaan tokko duraan fuudha hamartii tana. Wallah hin sobda wallah. Torbaan tokko duraan fuudha. Hin sobda. Akkam? Torbaan tokko duraan fuudha. Tayyib tayyib maaliif baafta? Tiin amana. Huccuu gisee miicu namni baasu gisee dhiqatu namni Ni baaftaa mee? Eeyyoo. Kuusan ni deebifatta. An amma yoo baasee yoo qaama dhiqadhe fa'a. Ee na jalaa baatiin jaa saabuunaa wajji. Eewa. Ittiin deebifa. Namni kabamaa Ammoo fi kaasaa argisee qaama ichi kaayeetiin hogguu qaama dhiqadhe osoo huccuu tiyyeen uffanneen Yaadattu hamartii uffadhe. Ni yaadattu dantaa keessaan qabdu kaa. Walla laa hoy kamartii qofa hunda hin irraanfadhan La, wallahi. amma La. amma nama kana dura hundatti nu amansiisu nu hundaa'u. Maaliif hamartii baaftee harka qullaa taa'u jirta? Hamartiin mee amma laal. Hamartii tiyyaan fadhaan. Hamartii ta'e ofuma harka qabda hamartii. Hamartii guyyaa san isin hundinuu ragaa gajjigee akkasitti hamartii si kaaye isin akkuma laaftuu kanatti fuutee darbite. Mashallah gajjabeessatti si Ayyuwaa. Ayyuwaa. Dafi. Hayyaa. Wallahi laa namni hundi ni beeka asli namni hundi amartii ni baafata wallahi. Laan baafatu. Sumaa baafata malee. Wallahi baasanii ta'e fi deebisan giseen waa dalagan baasanii. La. Wallahi aadi. Maali mee? Amma ana hamartii tiimaa kan akka isaa sogootaa akkana amansiiftu. Harkaa qabdaa harma amartii fudhattee Tayyib harkaa qabaadhu kiyyabaatu silaa namni biraa dhufee fuudhee. Namni biraa dhufee fuudhu kaa asal namni hanqarraa ammaa fuudhin asal namni manni keenya isaaf maal gisee hundaye. Akkasi amma waa hundaaf ulaal dhaggeeffadhu. Hamartii tiyyaas Abdata kafna goota kan. Hamartii tiyyaas ni fudhadha. Deemeetiin suuqa geeffadha. Yookiin Suuqa geeffachuu danda'a, nama biraa xiqqaachuu danda'a. Laa nama wallaahi yaani nama eeguufiin kan nama amma. Askira amma hamartii. Wallaan fudhattu hamartii. Leesh? Hamartii waan an sii kanneen eeyne amma ogguu an arge maaliif itti ceeta akkanatti. An fuudheetiin suuqa geeffadhee maallaqa isaa ifirraa maallaqa fudhadhee maallaqa itti baasu san nyaadhaahu. Haay maallaqa garas Maallaqa maali maali lafaa hin fide. Lafaan fine ka dalagee. Duba ati akkas gootee maal namatti darbite? Harka yalla dalagamee dhufe bar. Mee koomentii jala barreessa waan isii qixaatuun. Waan si qixaatuuf. Aywa waan isii Ay, gara qixaatu Koomentii kan jala wallaahi isiin qixaatu. Koomentii jala barreessa akkana godhaa jedhe inni hin godha. Ni Viidiyoo godha. biraatiin isin as beetiin godha. Koomentii jalatti akkana kaamilaa godhaadhaa qixaatii akkana waan Ati amartii ergaa biraa baattee isaaniitti waan deemta. isii. Isaan tun isin jenna. Aywa hordoftoota keenyaami ati waa'ee balleessite badii balleessite amma ati silaa wallaahi adaba si godhuu qaba. Wallaahi. Koomentii jala barreessaa maaliin godhaa akkamiin godhaa akkamittiin adabaa koomentii jala barreessa viidiyoo biraatiin wa'aadaan isinii seena akkaan as bahee adaba isin barreessaniin isirratti qixaa. Wa'adaa isinii seena waan hamartii isiin ichira darbitee an amma ijittiyyaan Darbine. arge ijjittiyya tanaan Silaa tana amma dubbii hafuusaa silaa qaba nama us. Fayyaan qaba. Sila afa silaa namni biraa Adi booda hojii haasofna booda hojii haasofna kalaas hin haasofna. Haay maal taate? Haasofna booda haasofna. Na rabsisuu danda'a barate. Isin koomentii jala barreessa maaliin adabaa Harki shunkurtaa. Maaliin adabaa booda hojii haasofna. Booda hojii haasofna. Kaamilaa ammoo hamartii tana Sila ati hamtuu miti yommuu hamartii danda'u tana hamartii tanan deebisu. Hamtuu ta'e maal isa? Hamtu miti barbaaddee daawwattoota waraabdee gadhiisuudha dalagaatte. Dhuguma FM haa hamartii eessa geessite? Taate namni wal sattaruu oofalee. Hamartii eessa geessite amma? Haa osoo badiyyuu taate namni wal sattara bara beektu. Hamartii nama duratti si Ay, kenna. nama kaadhimaaf hin sattare akka keetti akka argamu. Akka si hordoftoota fi kabajamtoota keenya hamartii tun na bira haa teessu koomentii jala barreessan hin deebisaaf moo hin deebisuuf yoo hin deebisin jettaniin hin deebisu yoo deebisi jettaniin hin deebisaaf. Ati kisha fakkii danda'u. Aywa. Wallahi baraata. Inta wallahi. Akkasi inshaallah hanga viidiyoo biraatiin yookiin viidiyoo isii qixaatuun maaliif hamartii bakka sanitti darbitee walitti deebinuutti nageetti amartiin tunis kiisha kiyya keessaa teessu. Sirraa dhugaadha. Eebi wallahi eebi. Kiisha kiyya keessaa teessu hamartiin dhabamte eega taate dhugumaan haa dhabamtu. Hin dhabamne. Koomentii jala naa barreessaa niin deebisaaf moo hin deebisu. Mee maal jettaati? Abdisaa waan kira kan dhiisi wallahi. Maal jetta kaa? Eebiidha wallahi. Eh? Amartii fudhatee kisa kisha kattan malee. Mee ilaala amma harka kee. Hamartii hin qabdu. Amartii malee bareedaa. Hamartiin wallahi hamartii bara kana abdata hamartii naa fidi naan jettee. Maal jette dhageessanii mi hamartii malee bareeda jettee mi halas deemeetiin maallaqaan gurguree maallaqa saniin hojii bashannanna viidiyoo saniin isiniif hin waraaba. Viidiyoo dahaba gurguree Amartii sii guddisee. annaa taatee amma duraanuu maallaqaan barbaadu jira amma eega hamartiin fadhu naan jette hamartii san gurgureetiin hordoftoota hojii itti bashannanna. Hordoftoota wajji. Nageetti. Mee nama sii wajji bashannanuu laallaa amartii. Wallaahi ilaala hamartii tanaan gurguru ta'a. Akkasitti viidiyoo isiniif hin barreessin. Booda isiin isii boo'ii jirti hamartiitti yoo jalaa gurgure jettee nu walaalaa isin. Akkasi nageetti isiniin jedha.